Kaameraa filaasala hin jiru kaameraa maan hin jiru. Ni jira. Mee warri suuraa kaaftan. Yaada qabda yaada Suuraa kaasa. yaada ibsachuu feetu. Ni jira. Ayyee ni Haasaa galfadhu haasaa. ni galfadhu. Dhaabu gadiin jaa. Gadiin jaa. Way gudee way gudee meerii haase. Mataa wal bira kun. Mataa wal bira kun. Uu qoy rifeensi mul'ate. Ayyee rifeensa cuf. Go ahead. Bakka zanaa jee zanaa jee bakka kwaa jee addunyaa sagalee baga akkas godhu. Qaamnee jaa. Mana kiyyaa follow hin goone. Haastanii Libbee oo kana goona. Follow osoo mana kiyya hin godhin moo? harka sana harka sana. Harka kana hin ta'u haati ati akkana kana fiduu qabdaan kanan fidaa. Maalee jirta ilma biyyaa? Akkam. Eega akkana godhiiti harka san fidi harka kana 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 ka bitaa mirgaa aboo kanaa miti deebisa kana. Okay, akkasi walii gachuu qaalamti duba eewwa hoo kanaan kana yaa rabbi sani mucaa sanii koo Kana bakka numa. kanaa miti san fidi san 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 fidi san eewwa ayee asiq AI asii si fin xarafa kanatti aboo xarafa kana siis ana. Waliin kan waliin dhaqqabu ree akkatti waliin dhaqqabu. Kanaatu waliin dhufa kana kana. Faanii takka kennisaadha. Xarafa wanta qallaa kana ni mul'ata miqa wanta Ee kan hundi wasana jiru kan. Masmara kanatti akkana finnee walitti akkana walitti Jabal mataa shakshak na jiwa. Yoo akkas taate isa kanaa waliin dhufa akkatti kunoo. Akkasii si simbiraan akkam immoo ta'u miilaan hima ayyee akkana ofii haasoof. Ni so osoo way gudee fallaa inni akkana deemaa. Ay, bro. Laa No laa. no jaalala. Kanaa mi walitti dhufuun gizeen san fide. Kamti simbiraan na walitti dhufu. Hin beeku bargubaan. Ati san kennita. Ati kana kana soofta akkana akkasii waliin dhufa. Ati sana. Kaameeraa duubatti laal akkanaa miti kaameera rakkoo akkana. Bakka kaameeruma irraa laa. Amma gizee akkas goonu sana akkam ta'e uummata faallaadha. Duwidda waliin gale. Duwidda waliin gale. San fidi ati. Kana kana. Ati ati an bitaadha ati mirga fidi. Kun mirga ree. Amma miira amma akkanatti akkam dubame. Asoofi ka ati qara kanatti asoofi. Tii tanaan ilaalaa qoy maaliif hin dara. Ayyee saniin ilaali yaa. Wayi. Koppiliin godha. Jarana koppiliin godha. Koppiliin kiliki godha waan fakkaatu nu ilaalame. Kamii kamii. TikTok isin adaba maaliif nu adaba TikTok maal kun? Hin adabu TikTok maal maal ka TikTok isin adabaa jiru faranjiin nun beeytu nuti. Aruuzaa bar. Taap taap koppiliin godha. Shabakaa shabakaa kiyya moo. Eeju ka TikTok isin adaba jiru kun. Namaa jira. Hin dhagahin hin dhagahin TikTok hin adabu kun nuti waanyan. Jaalala ta'e tana waanyan. Oh. Okay. Amma sirba Suudaanii itti nuu bani haa. Hoggaa libbeedhaan kaan. Suudaanii moo Oromoo? Aadaa Suudaanii uffanneera. Anduba aadaa Oromooti. Rakkoo bitaayyee itti bani itti bani haa. Itti bani. Kamiin nu bana gurbaan miciyoo fudhatee galee ganaan hin fuune. Kam Aruusaa ta'uu hin beektu. okay. Aayyoo dhangaa guutuu giiftii obsaaf jaalalaa geessee guddistuu koo kan jirtu alaala Jarana taaptaabii godha. yaada keenyuun ja'ee foonii kee araada. Taaptaabii kana 10,000 yoo galchitan maal rakkoo qabu hundi keessanuu akka iskiriina taap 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 godha. Guyyaa gammachuu guyyaatiin numa waanyanii barisin. Koppiliinkii godhate. Du'aa obbo godhaa mee hundi jala numaan dhaqaate amma tun tar dhumaa rabbi haa godhu taap taap godha. Koppiliink illee godha. Koppiliinkii hundi irraa sadi sadi goonaan baraan gasuma. Eewwa taaptaabii kana oofa akkatti oofu jirta namni. Galatoo maangaatuu fa'a. Warri akkaan an fuudhu feetan mee hundi keessan taaptaabii godhaame. Meeshaa maal? Na bira dalagaa. Asiin hin jenne asiin hin jenne eegoo xiqqoo qabeenya harkate gurbaan hunnoo dalagaa hunda irraanfate dalagaa dhiisuuf deema amma fa'a. Badhee dalagaa kee irraanfatin gaa. Okay, tani isii bira qaaxarame san baanti? Eh. Isiif callaa fi badheedhaan qaaxaradhe jette. Dhalaa keessaa Fatiyaa Mujaahidii fi haadha Faaxee. Dalayduu. Okay, ati amma nu amante jechuudha. Maashaallah. Bareeda. Khalaas. La Akka ati si ani godhe. ani nama nu jeen ani ani gusifniin didee badhoon dalagaadhaan mana keessa dalagaa laa badhoon haala dalaguu hin jeenan. Ani gus karreegaadhaan si godheeti. Isii gaafadhu kan mana keessaa dalagu mee isuma gaafadhuti. Callaan mana keessaa dalagu moo an mana keessaa dalagu? Urji badhoodha moo lubbu badhoodha moo callaa mana keessa akka dalagu feeta. Dhallaan safsaf hin jiru beektee badhoon safsaf jaafin mana keessa ol qajeelti. Laa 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 laa. Mana keessa haadha faaxee jiran jenne. Haadha faaxuma akka gargaaruufi bara. Ee dura nuti kun beektaa warra abbaa qabeenyaati meeshaan keenya dila. Rakkoo qaba haa gargaaru haa gargaaru. Haadha faaxee haa gargaaruufi. Tis haadha faaxeetis walirratti isin gargaara rakkoon qabu san rakkoo waa takka. Eenyu? An. Laa laa haadha faaxee meeshaa wal gargaartan isin numa teessi bar urjiin bakkuma teessi. Urjiin damoosuma isinii baafti. Aisha Aisha Musa member ta'e. Leelloo koo subhanallah. Kunalaan eega qabeenya harkate kun akkana maraati. No. Leelloo harkee ol hin maranne eenyu harkee hin maranne. Nama dhufee murteessaa bara. Welcome leellooyye. Ati immoo Aisha member ta'e maqaan kee gurraachoo mee Aisha teenya. Aisha maal taate subhanallah. Oko oko leellooyye oko. Badhoo Oh. amaanaa badho ajjala barreessanii badhoon kun nama nagayaati qulqulluudha amaanaallee ni eegaa jaan. Narra dhiisen. Erga ati urjii fuuteefu narra dhiisi anaan si eega anaatu bira sii tura anaatu bira sii bula narra dhiisi. Laa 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 laa. Eeginsaan balbalaa baana. Manaanuu gadi hin bahu. Awwas yaa Ammanaa nama balbaltu gabbaa'u. balbala kam? Ulaa ulaa barrii fa'a barrii. Okay barriin si eega barrii isiidha. Eegaa barri isii eegda akka barri isiin amma mootummaadha. Barrii kilaasii baanaa bara. Taan caalaa callaa egaa. Takka inuma dastuu harargee itti mucoo bareedu takka. Badoo jaartii ni qabdaa'ee. Ee ni qaba jaartiin as jala jirti lakkoofsa takka barreessi leelloo. Ni jirti. Alhamdulillah duraan hin qabduun see baga qaba. Aishaa Buusaa akkana laa Aishaa meembara gisee taate ati amma footoo tiyya tana koomanti goote jechuun torbaan kana keessa razzaqamtee jechuudha. Subhaanallah. Aminuma ji aminuma ji aminuma ji. Aboo sibbaanu soddaa balbala oomsi sibbaanu. Ayyee ayyee. FMO welcome back. Nasiiba numaa qaba dhugaa dhugaa nasiiba numaa qaba soddaa gaariirraa hin harkadhe la. Okay, my brother. Thank you, my sister. Way ani haabatu. Yaa kun ajjeesaa namni brother naan jiru kun naaf ta'a bar wallahi. Du'eetiin kaafan akka Yuusisitti. Gisee namni brother naan jiru bakka na cabsa. Yesuus beekee. Akka jiraatti hin baana gaaf kaafaan jiratti akka dhugatti bakka addas na jaa wallahi gisee dhalaan brother naan jette. Onnee tana dhaa na jaa beeta. Tifaan baanu gaa urjii ati faan sanaa ni goota gisee jettu yaa. Urjiin. Okay, bra okay, brother. Akkamitti irraa fokkatu? Tiboo kana ni fuutee koo ni qaxaratte. Wayi. Maal jechuudha? Duuba maaliin sin jeese yaama brother malee. Egaa brother obboleessaa mi obboleessa kiyya naan hin jenne urji. Brother obboleessaa duubaati. Musa. Yaa Ingiliffaan beekuusa. Brother obboleessa kaa'ee. Obboleessa. Eessaa dhufe inni qoye. Brother jechuun maal jechuudha? Akkuma dhugatti ta'e isiidhaa waan biraan fakkaataa reeffem. Hayi. Ayyee maal jechuun brother Ingiliffaadhaan beekutti brother jechuun obboleessa. Akka Kan ati beektutti hoo? Urjii. Urjii. Brother naan jini. Sirraa fokkotas. Maaliin sin jedhu? Maaliin jedhu? Badoo. Badoo hojii kan godhaa. Brotherummaa Laa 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 laa. hin baafatin. Brotherummaa rakkoon qabu garuu hin baafatin. Waan sitti hin barin akkana jiraan. Eh? Ati jennaan aya. Guddaa guddaa kun isaan fiddee jaar yaa akhi. Boosa. Maal diyyita? Wayi. Maali lee inni maal siin jecha jira badhiyyee dhaabjee jira bar. Jaarsa keeti inni. Eenyu? Inni. Ati kuma qabdu. Ay amma agareef maal jiru jirtaan baga baga nurraa fuutee akka nama karkarroo meeqa yoo hin jirtu karkarroo. Walitti walirra fuudhuu dhiiroo akkamitti yaaba. Boo boo. The Bluetooth device has been Ati ati akka jaartii biyya disconnected. taate kuma hin qabdu. Isii immoo Eega. yoo dhugumaan jaartii ta'e taate akkuma reefu sin geessan. Ati dhugaan urjii nurraa fuute jechuun akka nama karkarroo 80 nurraa ajjeeseeti na biraa inuma abbaatitti damooza qabda damooza. Yoo Dubbii dhugumaan haaraa fakkaatti gin ammoo tun dubbiin dubbii haaraa fakkaatti. dubbii haaraati. Haara maaltu fida? Maal jechuudha nyaata isin duraa fixxe. Anis itti himanii yaa boo. Laal ati amma dhaggeeffadhu. Nyaata fixxe. Efa jaarsa jette, efa jaarsa, efa jaarsa jette bakka ciistutti saalsaan akka sirra hin buune wanni akka barbaree fa'aa waan nyaataa hojii nyaatan ni jiraami qaama keetirra akka hin buune. Akka tasaa sirra buunaan nyaadhamteeti saayiba kiyya. Eenyu boo? Maali? Ifeeg, khalaas ifeeg. Asitti hime. Yoo qaamarra qaamarra yoo na bu'e moo ani bidda keessaa maaliin godha ishii godha nyaata ishee dalagaa annumaan ta'a. Eessaa fudhatte koo eessaa harkatte koo hojjetti isa kana? Nasraan na duuba isaaf na kanne bar. Okay, walitti isin fuudhe siif Nasraa. Anaa rafu jiru nama hunda keessa ana filteef. Urjiin nama gaariidha. Urjiin gara laafetti yoo sirra jabaattellee siif garaa laaftii jettee naaf himte. Joolleedha ammaas urjiin. Urjiin joolleedha. Amma maalatti ergattan hangee maalatti ergattan amma waan kana live maalatti ergattan? Nuraa beemu. Dalagaa ati qaxxaraadha nu bira dalagdaa tanaaf sitti ergine ree hojii Hojuma lafaa. keessatti himuuf mindaa kee yoo feete hagamii si haa ta'u. Alaamaa qiyaamaatti isin wal fuutanii anna qaxaarachuun. Maal jechuu barbaadde si boo? Ijoolleen Maal jechuudha? eenyu ijoolleen silaa ijoolleen eenyudha? Ijoolleen siiree. Ana ana baana ka ijoollee aan. Ee ee jaarsi Tana baana. booda immoo isaa fi ummaa teetiif ijoolluma bara tana booda gizee hundaati. Isaa fi ummaa teetiif ijoolluma gizee hundaati. Yaa ana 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 amma anis ummaa ijoolluma Abbaa wayyoon nama maali guddaa yaada deebi'ee ta'a urjii isa isa inni jaarsa kiyya jennaan waan ati tana dura live irra jirti. Namuma akka jettee sana harkattee kam yaa rabbi kan akka fedhe ta'u akka fedhe Tartiiba godhu qabdii bar. ka gizeen ol iyyeen ol deemu ka gizeen gad jeen gad deemu yaa rabbi sannaa kooti akkasuma naannee isa rabbi isin bitee kam urjii. Gadi deemu kaa gadi yoo isii gadi jette jala deemu ree naa bulchaami. Maal bulchitu saayiba kee bulfamu jirtaati kantiibaa sii taate mijooni. Isa kaatibaa naa taati qaalii kiyyaa achi amma yoo ni hin koflin jeen hin kofaltu. Hoi. Meejiin. Urjiin koflin mi'a haa kofaltu amma booda. Yaa waaqasi. Maa kofaltu? Yaa urjii eessaa harkatte yaa? Koflinuu gizba sana qabaa mi'an. Yaa urjii please please. Ayyee. Kaakana kaakana isaa dhalatti naa laali urjii please yaa yaa please yaa yaa maashaallah guddaa. Innaa nama gaarii. Bar gaafa Laylatul Qadri FM gaafa sana jala ture. Yaa Rabbi yaa jetti bar gaafa sun du'aa eegsi godhatti yaa FM bakka dhugatti. Yaa Rabbi yaa wallahi bakka ijaarsa miskiina gartee kayoon koflin naan jedhan koflu faam naaman. Amma san hunda na yaadachiise du'aan. Hin koflin hin koflin ulii hin koflin badhoo bira gisee garte nyaara jijjiiri. Badhoo nyaara nyaaratti jijjiiri. Maaliif dalaydu yoo nyaaratti jijjiiruu baatte ni lolan. Imaa kofaltu. Hin koflin. Mucaan kun kaampaaniiwwan itti badee yaa urjii. Maali kaampaanii Elon Musk irraa bade. AI dalagu jira bitee Elon Musk amma tajaajila fakkaattu ijaartii fakkaattu. Achii badde hoo? Maal jechuudha sodda? Eh? Maal jechuudha? Isaa baddee jette. Hin banne hin banne ergame ani jaaladheetumaan dhufe. Hin banne. Bar ati giseen areedee qabda kana ijoolleen matee isaa babbadoo. Umar Saalaa dhimma maali na gala saayiba kiyya paampiin afuufameeti. Ati faana akkana naan jette haa brother ati kochni. Kochni akkana laalee nama jiima dalaguuf hin daliin addan beeku ati koochaa mi saayiba. Ayi. Paampiin hin afuufame nama jiima jiima dhiisee bartuu dulloome. Maal jette? Ati giseen areedee qabda kana faana ijoolleen matee isaa areenni bar gahee namaaf hin mayiru bar. Yaa Guddattee xiqqaa seera. siif ijoollee fi jaartii teessanas anaatu sabtii fi anata gidara qabee uddufoo irraa dhige narraa deemaa hoo maal isa nama raachuu dhufani boodii narraa yaa Maa nuuf fiddate? Dalai dureetee ammarraa damoota isaa irraa xiqqeessi. Fidi hin jenne tummaan damuusitti himna. Laa dawulii inni haa deemu inni haa ari'amu. Dalaguun ta'u. Okay. Dalayduu taanee fidi ayyaa haadha faatee barbaade. Dalayduu taane yoo didde haa deemtu. Dalayduun ta'an dalagaa guyyaa dalagu jirti gastii gubbaa nama gurrattee. Ee isin dalagaa biraa dalaydi bar. Gastii gubbaa dalaydi ta biraa. Yaa dalayduu biroo nama wali gurrattee taa'u jirti. Habiibi bakka boodan keessaan sii dawwala gaamma xiqqoo bahee. Ayyaa I love you. I love you. Ati jecha namaan dhageenaa ani keeti. Hayyee habiibi anis ta'eeti. Hayyee habiibti. Sitti haa tolu haa. Sitti Asoo haa ijaan darbuu yoo deemte garaan na badaa deem. Ijaan qabadha. Hayyee ija akkasuma qabadhu taa'e. Hayyee. Way gudee way gudee.